Yaa afaan Oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aanil Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun suuratu Saba'a je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata jaheeyso'oo malee sun ka Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 54. Isiin eega Luqmaanii buute. Lakkooysi isi'ii 84. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata gudda'aa xiqqaa qabuuti. Alhamdulillah, faarunta Rabbiiti. Isaatu waan faaruu ta'e hunda haqa godhata. Alladhii lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ard. Rabbii waan sami'ii fi dachii keessa jiru uumee qabu. Walahu alhamdu fil aakhira. Faarun boodaa ta aakhira'aa ta isaati. Waan inni kan addunyaa fi aakhiraattillee nama qananiisu ta'eef. وهو الحكيم. Inni kan hikmaa qabu, kan dalagaan isaa akka malee hin taane. Alkhabiir, kan waa hunda keessa beeku. Yaclamu maa yaliju fil ard. Inni waan dachii keessa seenu hunda beeka, kan akka bishaanii nama keessatti awwaalamee. Wamaa yakhruju minhaa. Inni waan dachii keessaa bayu hunda beeka, kan akka mayraa warra dhume kan guyyaa qiyaama'aa qabriidhaa bayuu, kan akka albooda'aa yookaa ma'adanaa. Wamaa yanzilu min assamaa. Rabbiin kan waan sami'ii bu'u hunda beeku, kan akka roobaa malaayika'aa mandiisu'uu. Wamaa yacruju fiihaa. Kan waan samii bayu hunda beeku, kan akka malaayika'aa dalaga'aa. Wahuwa arrahiim. Rabbiin kan waan uumeef rahmata godhu. Alghafuur, kan mu'minaaf araaram. وقال الذين كفروا، ور كفر أكجئ، لا تأتينا الساعة، قياما نتن أفت هنجرت جأن. قل بلى وربي، ربي خيان إسني فخده، لتأتينكم، قياما إسنت أفتي نكافمتا جئين. عالم الغيب، ربين كان waan namarraa fago'oo hunda beeku. Laa yaczubu canhu، Rabbirraa hin fagaatu, hin dhokatu. Misqaalu zarra, wanni hanga miizaana mixii xixiqqo'oo takkalleen, fi samaawaati walaa fil ard, sami'ii fi dachii keessattillee, walaa asgharu min dhaalik, wanni mixi'ii gadii yookaa irra xiqqo'oo, walaa akbar, tan isi irra guddo'olleen hin taane, illaa fi kitaabin mubiin, tan kitaaba wanni hundi keessatti katabamte kan waa hunda ibsu keessa jirtu taatu malee hin taane. Sun kitaaba lawhal mahfuuz je'amu. Achitti Rabbiin katabee dabarse hunda quba qaba. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Wanni qiyaaman dhuftuuf akka Warra addunyaa irratti waan gaarii dalageef galata yookaa sawaaba waan dalaganii isaanii kennuufi. Ulaa'ika lahum maghfira, isaan araaramaatu, wa rizqun kariim, ammallee rizqii gaari'iitu isaaniif jira, sun jannataa fi waan isa keessa jiru. والذين سعوا في آياتنا, warri qur'aana keenya balleessu'uuf deemu, waan hamtu'uun qur'aana maqaa dhawanii, mucaajiziina, waan nu injifatanii waan fedhan dalaguu dandayan seya'aa, yookaa waan qixaaxa keenya jalaa bayan ibse'aa, waan qabri'ii kaafamanii hin gaafatamnuu yaadaniif jecha, ulaa'ika lahum cadaab, jarasaniif azaabatu jira, min rijzin, azaaba akkaan hama'a, aliim, kan akkaan isaan laalessu. ويرى الذين أوتوا العلم, warri beekomsa kenname ni beeka, isaan warra Yahuda'aa fi Nasaara irraa amane, kan akka Abdullaahi ibnu Salaami fi ashaabota isaa, ammallee kan akka mootii Habasha'aa. الذي أنزل إليك من ربك هو الحق, qur'aanni Rabbii keetirraa sirratti buufame inni haqaa beekan. ويهدي إلى صراط العزيز الحميد, ammallee qur'aanni karaa Rabbii jabaa faarfama'atti nama qajeelchaa beekan. وقال الذين كفروا, kuffaarri qabri'ii hin kaafamnu je'u akki waliin je'e qishna'aaf jecha, هل ندلكم على رجل, nama tokkotti isin qajeelchinuu, Nabi Muhammad itti fedhanii, ينبئكم, kan isinii odeessu, إذا مزقتم كل ممزق, isin hoggaa duutanii qaamni keessan ciccitee biyyee taatan, إنكم لفي خلق جديد, lammada uumaa haaraya uumamtan je'ee isinii odeessutti isin qajeelchinuu je'an. أفترى على الله كذبا, ammas wanni waliin je'an, si wanni akkas je'uuf kijiba Rabbirra kaayu'uufi moo, أم به جنة, maraatu'uutu itti jiraa akkas je'a je'an. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisu'uu jecha akki je'e: dubbiin akka isaan je'anii miti. بل الذين لا يؤمنون بالآخرة, warri aakhiraatti hin amanne, في العذاب, aakhiraatti azaaba jabaa keessa qubatan, والضلال البعيد, ammoo ar'a addunyaa irratti jallina haqarraa fagaate kan azaaba ibiddaa haqa isaan godhachiise keessa jiran. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم, si ormi kuffaaraa sun waan fuula isaanii dura jiru kan ijji isaanii irra buutu hin arganii? وما خلفهم, ammallee waan isaan duuba jiru, akkasuma waan isaan gubbaa jiruu fi waan isaan jala jiru, waan isaanin naanna'ee jiru kan Rabbiin uume hin arganii? من السماء والأرض, dachii fi samii hin agarre? إن نشأ نخسف بهم الأرض, yoo feene dachiin akka isaanin cittu goona, أو نسقط عليهم كسفا من السماء, takka muraa guddoo sami irraa murree buufnee lafarraa isaan fin'aa hin beekanii? إن في ذلك Waan isaan laalanii argan keessa la'aaya milikkata yookaa ragaa Rabbiin waan fedhe irratti dandayu'uutu jira. Waan inni dandayurraa qiyaamaa fidee qabri'ii nama kaasee waan addunyaa irratti dalaganirraa nama gaafatee kan tole jannata seensisee takkaa jannata isaa kennee kaan qixaaxuun waan inni dandayurraa tokko. Waan san laalanii ayli'iin beekun gorsa jabaa. Likulli cabdin muniib, nama gara Rabbii deebi'ee waan Rabbiin uume gaqqabee laaluuf. Maalif namni samii guddoo akka laallee garrutti ol fuudhamte tana uume, kan dachii akka laallee garrutti bal'ifamte tana uume, namni aylii Rabbiin uumen laale akka namni isii uume isa nama du'ee biyyee ta'e lammada uumuu dandayu ta'e ni beeka. Uuman namaa uumaa sami'iiti fi dachi irra jabdu'uu miti. ولقد آتينا داود منا فضلا، نبي داود فضلي تينيا كنني جرة. فضلي ربين إساف كن نبي يمأ في كتاب زبور جأمو. فضلي جتشون بدآس جتشو. يا جبال أوبي معه، والنجار تئين جنة داود جلا ذكري أبا وجين تسبيح قدا هقا إني سبحان الله جئ إسنس جاء إسا مركان سؤوف أكسما والطيرة وان بررو هندان وجي ذكرا جنة وجي تصبيح قوتي. وألنا له الحديد، waan nuti Daawudiif kenninerraa tokko waan sibiila ta'e hunda isaaf laaffifne, kan akka bordodatti yookaa qooshaadhatti harka isaatiin waan fedhe irraa tolchu, kan ibiddaan hin dhoowwifne, kan burrishaan hin dhooyne. أنعمل سابغات، واني إسان جنة قميص سبيلا بل قام والنمجيو كان هقال لا أفتن تلشي. وقدر في السرد أوا إسا أواك قميص سبيلا سن تلش أكا إيتي كيسا فلاتي نمهن dhooynetti akka ulfaatee nama uffatu hin dhibnetti, akka qaawni yookaa hamartiin qamisa san walitti akka looti itti hiitu wal fakkaattutti, kan qaawni qamisa san walitti xalafu tokko tokkorran bal'anne. Wa'maluu saalihaa, wanni warra Daawudiin jenne yaa warra Daawud, yaa nama isaa Daawuditti irkattanii dalagaa hin dhiisina'a, waan gaarii dalagaa. Inni bimaa ta'maluuna basiir, an waan isin dalaydan nan argaa nan beekaa, jazaadhan isinii galcha. ولسليمان الريح، سليمان ilma Daawudiif qilleensa laaffifnee jirra. غدوها شهر، kan bobbaan isi'ii hanga amna baatii takkaa. Guduw jechuun ganamarraa hanga orra'atti jechu'u. Warawaaxuhaa shahr, Kan galti isaa hanga amna baati'ii. Rawaah jechuun suphaaxarraa takka or'arraa hanga dhiyaa jechuu. Duuba inni bakka amna baatii takka namni itti deemutti ganama qilleensa yaabbatee warra isaa wajjiin jiruu wajji dhaqee achi oolee gala. Wa'asalnaa lahu, nabi Suleymaaniif yaafnee jirra, ciina alqixr, ija nuhaasaa yookaa maaldayaa. Guyyaa 3 halkanii guyyaa walitti dhaabee nuhaasni maddeef. Ijji sun biyya Yaman jirti. Dalagaa namni nuhaasatti dalagu ibiddaan oow'isanii tumuun kun waan nabi Suleymaanii kennamerraayi. San dura ibiddaa fi waan biran le'een hin baqu. Rabbiin abba'aaf sibiila laaffiseeti ilmaaf nuhaasa yookaa maaldaya yaase. Lachuu karaamaa yookaa mucjizaa mul'attu'u. ومن الجن من يعمل بين يديه، جن الرايس نما إساف دلقوا goone fi jirra, بإذن ربه، ajaja Rabbii isaatin, warra waan inni fedhu isaaf dalagu. ومن يزغ منهم عن أمرنا، namni jinniidharraa ajaja nuti Suleymaaniif dalagutti isa ajajne dhagayuu dide, نذقه من عذاب السعير، azaaba ibiddaati aakhiraatti isa dhandhamsiifna, takkaa addunyuma tanarratti isa dhandhamsiifna, malaayikan halangee ibiddaatin dhooytee gubu'uun. يعملون له ما يشاء من محاريب، ormi jinni'ii sun jaarmaya inni fedhu dhedheeraa isaaf jaaran, kan faanoo yookaa darajaa yookaa sullama dheera'aan itti koran. وتماثيل، ammallee suuraa yookaa fakkii waan adda addaa sibiila fi nuhaasa fi dhaga'aa fi birille irraa isaaf sawwaran. Shari'aa isatti suuraa sawwaruun dhoowwa'aa miti, ammoo shari'aa teenyatti isiin ni dhoowwamti, waan namni suuraa san Rabbi godhatee ibaaduu jalqabeef jecha. وجفان، ammallee qorii gurguddoo isaaf tolchan, كالجواب، tan akka naannigaa, tan namni 1,000 itti nyaatu. وقدور، ammallee okkotee gurguddoo isaaf tolchiti, راسيات، okkotee lafatti dhaabbattu kan bullichaan isi'ii hin sossoone, tan dhagaa gaara Yaman keessa jiru tokkorraa tolfamtu, tan riqichaan takkaa sullamaan itti koran. اعملوا آل داود شكرا، yaa warra Daawud, ibaadaa Rabbii godha'a, Rabbiif galata galchaa waan inni isinii kenne irratti jenneen. وقليل من عبادي الشكور، namni gabrootan kiyyarraa waanin an kenneef irratti galata naa galchee na ibaadu nama xiqqaadha. فلما قضينا عليه الموت، hoggaa nabi Suleymaanitti du'a murree du'ee isaa ulee isatti irkatee dhaabbatu amata guutuu taa'e, kan namaa fi jinnilleen hin beekin. Maalif? Aadaa isaatitu ibaada'aa jecha. Nyaataa dhugaatii fudhatee Beeytal Maqdis keessa amata 1 yookaan 2, baatii 1 yookaan 2 khalawaa seena. Duuba isaa khalawaa isaa waytii dheertu'uu seene du'e. Yoo namaa fi jinni'iiti ibaadumatti jira. Tanaaf jinniin dalagaa jabduu inni irra kaaye jaatani'iin oofti sodaa isaatif. Ammoo nabi Suleymaan wanni Rabbi kadhate akka du'a isaa jinni irraa dhoysu, duuba irraa dhoyse kan nam tokko hin argin. ما دلهم على موته إلا دابة الأرض. Wanni tokkolleen du'a isaa jinnii hin beeysifne rirma takkaayuu limma malee, تأكل منسأته, tan ulee takkaa mizraaxa inni itti irkatee du'e nyaattee kufe. فلما خر, duuba hoggaa isaa du'ee kufe argan, تبينت الجن, jinniidhaaf ifa gale akka waan fago'oo hin beeyne, أن لو كانوا يعلمون الغيب, odoo silaa waan as deemu beekanii, ما لبثوا في العذاب المهين, dalagaa hamtuu san keessa hin taa'an. Wanni taa'aniif waan isaanirraa fago'oo wallaala fi ni jiraa sey'uufi. Jinniin san dura waan dhufaa taa'u hunda ni beeynaa, wanni nurraa dhokatu hin jiru takkaa hin jiruu yaaddi. Amma akka waan san hin beeyne hubatanii lilmalaaftuu waan isaan jajjaboon wallaalan san isaan beeysifte jaalatanii bishaanii fi biyyee qaawa mukaa yookaa barahaa gammoojjii keessatti isi'ii fiduu baallama seente fi akka jetteen odoo nyaataa dhugaatii feetee bakka ati jirtutti siifinna jetteen jinniin. Akkasitti jinniin du'a Suleymaan beeytee cunqursaa isaa jalaa baate. Wanni Rabbiin du'a Suleymaan dhoyseef jinniin waan dhufaa taa'u hin beeytuu mul'isu'uufi. لقد كان لسبإ, ummata Saba je'amu kan biyya Yamaniif, في مسكنهم, biyya isaanii keessatti, آية, wanni gorfamaniin tan dandeeytii Rabbii isaan garsiiftu argamtee jirti. Sun جنتان, jannata yookaa masnoo lama, عن يمين وشمال, tan laga isaanii mirgaa bitaa jirtu. كلوا من رزق ربكم, wanni isaanin jenne rizqii Rabbii keessanii nyaadhaa, واشكروا له, galata isaaf galchaa. بلدة طيبة, bitti teessan biyya gaariidha, biyyee soogidda hin qabne tan bookee, bimbee, busee, taffii, tukaana, qeejabbuu, bofa hin qabne, tan yoo namni injiree qabu keessa dabre injireen irraa dhumtu takkaa duduutu, qilleensi isi'ii gaarii tayuu keessa. ورب غفور, Rabbiin biyya tana isinii kenne Rabbii namaaf araaramu jenneen. فأعرضوا, duuba Rabbiif galata galchuu dhiisanii. Rabbitti kafaran, ambiyoota isaanii kan isaanitti ergame kijibsiisanii. Ummata sanitti ambiyaa 13tu ergame. فأرسلنا عليهم سيل العرم. إسان كفران إسان قطعات أوجج بشان كوري جارني قرجلا قبة مندرة جارتني dhuganii masnoo obaafatan san itti jiisinee mandara isaanitii fi masnoo isaanitii horii isaanii awwaalle. Layni isaanii gaafa duraa bishaan hin qabu, haa tayuu ganna galaana gudda'aatu biyya heddu'uu dhufee cirracha diida bal'a'aa keessa faca'ee bada. Duuba laga san gaara lama jidduu jaaranii bishaan roobaa san hidhanii ol deebi'ee bahara guddaa ta'e. Hulaa sadii godhaniif, takka gubba, takka jiddu, takka jala. Gaafa huurin sun guutte hulaa gubba'aati bananii, hoggaa bishaan gaddeebi'e ta jiddu'uutii xiqqaatu ta jalaati. Duuba jaarmaya akkasitti jaba'aa san Rabbiin hantuutuma tokko itti ergee qotee qaawa itti godhee rooba biyya galaanni isi'ii laga sanitti deebi'u hunda akkaan roobee galaanni dhufee huurin sun guutamtee bishaan qaawa hantuunni qoteen galee dhaaba huuri'ii seenee dhaabni tarsa'ee baharri bishaanii gandaa fi masno'oo waan isaan qaban hundatti jigee balleesse. Tanaaf Rabbiin akki je'e: وبدلناهم بجنتيهم جنتين. Masnoo isaanii tan akkasitti gaari'ii tan yoo namni qirceeta mata'arra kaayatee keessa deeme midhaanumti bilchaatee bu'u namaaf guutu, kan harkaan guuru'utti hin haajamne san masnoo biratti isaanii jirjiirre. ذواتي أكل خمط, masnoo midhaan isi'ii hadhaayaa bada'aa akka je'anitti aade'etti, وأثل, ammallee muka gaattiraa fakkaatu, وشيء من سدر قليل, ammallee muka qurquraa hin nyaadhamne waa xiqqotti jirjiirre. Gandi sun achii buqqa'ee addunyaa keessa faca'e bita'aa mirga. ذلك, akkasitti masnoo isaanii ammallee haala isaanii jirjiirun, جزيناهم, isaan qixaanxe, isaan yakkine, بما كفروا, sababaa isaan Rabbitti kafaraniif. وهل نجازي إلا الكفور, nuti nama kafare malee nama kaan wahi qixaan'a hin qixaan'u jechuu. وجعلنا بينهم, warra Yaman kan saba kan bade sanii fi, وبين القرى التي باركنا فيها, biyyoota gandoota barakaa qabdu tan mukaa fi bishaanin quubsine jidduu goonee jirra. Sun Yamanii fi Shaam jiddu'u. Bitti barakaa qabdu Shaami. Quran zaahira, gandoota mul'ataa kan Yaman irraa qabee hanga Shaamitti walitti dhaabbatu. Waqaddarnaa fiiha seyra, gandoota walitti dhaabbatu san keessa amna likkeessinee jirra. Hanga ganda tokkorraa ganda kaanitti dabra'aa, mana tokkorraa mana kaanitti dabra'aa, bakka deemaniif gayanitti kan galaa yookaa sinqiidha fi bishaan ba'atutti hin haajamne. Siiruu fiihaa layaaliya wa ayyaaman aaminiin. Wanni isaan hin jenne, gandootii san keessa halkanii guyyaa yaa'aa nagayaan, kan waa takka hin sodaanne, akkasitti kan dheebun, kan beeloyn, kan sodaanne baatii 4 ganda keessa yaa'an. Faqaaluu, duuba jarri sun qananii dadhabaniiti Rabbiif galata galchuu dhiisanii cinqii ba'atu'uuf hawwanii, dureeyyin hiyyeeyyi irraa waan yaabbatanii fi galaa qabaatuu keessatti caaluu mul'isu'uu bololanii akki je'an: Rabbanaa baacid bayna asfaarinaa, yaa Rabbii keenya, safara yookaa imala keenya kan Shaami fi Yaman jiddu'uu kana addaan nuu fageessi, akka imalaaf qophooynee diida gandin jirre keessa yaanu, kan saniin sadarkaa yookaa darajaan dureessaa mul'attu. Duuba Rabbiin kadhaa isaanii isaanii qeebalee ganda san hunda deemsisee diida barahaa yookaa gammoojjii namni soda'aa keessa hin deemne godhe. Wazalamuu anfusahum, jarri sun ifumaaf if miidhan, kafaranii qananii Rabbii moromanii. Fajacalnaahum ahaadiisa, akkasitti jara san fin'ee oduu warra isaan boodatiif odeeffamtu goone. Wamazzaqnaahum kulla mumazzaq, addaan isaan faffacaafnee biyyoota adda addaa keessa qubatan, kuun gara Shaam, kuun gara mirgaa, gara Qarni Ifriiqiyaa faa. Inna fi dhaalik, waan dubbanne san keessa, la'aayaatin, gorsaatu jira, likulli sabbaarin, nama bala'arratti obsee, shakuur, waan Rabbirraa argaterratti galata isaaf galchuuf. Wanni Rabbiin qissaa yookaa oduu takka odu duroo warra sabaa odeesseef akka warri dhagaye waan akka isaanitti bu'eetu nutti bu'aa soda'aaf takkaa sodaatanii qananii Rabbii moromuu dhiisaniifi. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه، إبليس waan see kuffaara irratti argate dhugaa taateef. Wanni inni see yoon jallise na jala deeman jechu'u. Fattabacuuhu, duuba jala deemaniiti yaanni isaa dhugaa tayuu arge kuffaarri sun takkaa warri sabaa sun isa jala deemee kafar. Illaa fariiqan min almu'miniin, haa tayuu ormi mu'minaa Ibliis jala hin deemne. Wamaa kaana lahu calayhim min sulxaan, inni shayxaanni orma mu'mina irratti irree hin qabu. jallisu'uu fi waswaasulle'een mataasaatin إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك nuutu irree mu'minaan waswaasu kennaaf malee nama aakhiraatti amanuu fi kan aakhiraa shakku akka beeynu gabrootan keenyaa mul'isu'uuf jecha. Ibliis jallinatti nama yaama malee jallina innin uumu. Ammas shayxaanni takkaayuu Ibliis ule'een tumee jallinatti waa nama hin seensisu. Wanni inni dalagu jallinuma namatti bareechu'u. وربك على كل شيء حفيظ Rabbiin kee kan waa hunda eegu tiisu kan shayxaana namarraa dhoowwuu dandayu nama Rabbitti dheeyse Ibliis waa takkan godhu. Nama aayatul kursii yookaa du'aa'ii Nabi Muhammad qara'aa hirzii Ibliisii je'e nama qara'e Ibliis waa takkan godhuu waa takka godhuu hin dandayu. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله mee hoggaa rakkattan waan Rabbii achitti Rabbi jettanii gabbartan yaammadhaa haa isin fayyadanii. Rabbiin akki je'e لا يملكون مثقال ذرة dhagaan yookaa sanamni taabonni isaan Rabbii achitti gabbaran sun waan mixii xiqqoo miizaanu takka hin qaban. Waa takkarra sharrii tayuu khayrii tayuu waan fayyadan في السماوات ولا في الأرض sami'ii fi dachii keessatti waa takka harkaan qaban. وما لهم فيهما من شرك asnaamni yookaa taabonni waa takka sami'ii fi dachii keessatti Rabbii wajji hin qaban. وما له منهم من ظهير wanni ibaadan sun kan akka namaa jinni'ii kan Rabbi gargaaree wajji waa uume hin jiru. ولا تنفع الشفاعة عنده Rabbi biratti shafaa'an takkaa araara namaa barbaadun hin qeebalamtu إلا لمن أذن له nama inni shafa'i je'ee iznii isaaf godhe malee. Duuba Rabbiin nama isaa achitti gabbarame kan akka dhaga'aa jinni'ii mukaa nama isaan ibaadu shafa'uu iznii isaa hin godhu isaanuu ibiddatti guuraa akkamiin wanni sun nu shafaatii Rabbi biratti nu fayyaddii yaadan. Namni nama shafa'uun izniin isaaf godhamtu dura Nabi Muhammadii eegasii ambiyoota kaanii eegasii warra isatti amane hunda. Guyyaa qiyaama'aa warri nama shafa'u kan akka ambiya'aa ni rifatan. Izniin nuuf godhamti moo izniin nuu godhamteeti ummata shafaana moo nuun godhamtu je'aniiti sodaa guddoo sodaatan takkaa sodaa guddoo keessa bu'an. Kan hoggaa Aadamitti dhaqanii nu shafa'i je'anii an tiyyaafuu soda'an qabaa Nama biratti dhaqaa je'ee kan nabiyyii kaanitti dhaqan kunis akkasuma jiru hanga Nabi Muhammaditti dhufanii Nabi Muhammad ka'ee sujuudee Rabbi kadhatee Rabbiin irraa qeebalee shafaa'aa isaaf eehamee hulaan shafaa'aadhaa banamtee warri waa shafa'u hundi gammadutti. Hattaa idhaa fuzzi'a an quluubihim, duuba hoggaarifachuun warra waa shafa'urraa deemtu iznii argatu'uun, qaaluu, wanni waliin je'an gammadanii, maadhaa qaala rabbukum, maali wanni Rabbiin keessan je'e? Qaaluu alhaqqa, dubbii haqaati je'e, mu'mina shafa'uu isinii eehame je'an. وهو العلي، ربين isuma qofa kan waa hundaa olii beekomsaa fi dandeeyti'iin, alkabiir, kan waan isaan hin malle hundarraa guddate. Darsiin 300. Qul, orma kuffaaraa kan Waaqa moromu kanneen Rabbitti kafaruun akki jettu: من يرزقكم من السماوات, eenyu namni sami'irraa rooba isinii roobsu, والأرض, eenyu namni lafarraa waa isinii magarsu? قل الله, kan san dalage Waaqa ji'iin. Yoo isaan siif deebisuu baatan, deebisaan gaafii tanaa kana malee hin jiru. وإنا أو إياكم, ammas akki kuffaaran jettu, tokkoon keenya nuufi isinirraa لعلى هدى أو في ضلال مبين, qajeello orra jira takkaa jallina mul'ataa keessa jira ji'iin. Nabi Muhammad, akka warri Rabbitti amane qajeello orra jiru, akka warri Waaqatti kafare jallina keessa jiru ni beekaa. Wanni nuufi isinirraa tokkumaatu qajeello orra takkaa jallina keessa jira kuffaaran je'utti ajajameef, karaa laafa'aan, karaa isaan hin duchiifnen islaamatti isaan yaamu'uufi. Silaa odoo isin jallinarra jirtan je'eeni arrabaaf nuun je'e je'aniiti aaranii haqa hin mil'atan. قل لا تسألون عما أجرمنا, ammas wanni isaanin jettu, isin cubbuu yookaa dilii nuti dalaynurraa hin gaafatamtan. ولا نسأل عما تعملون, nutis waan isin dalaydanirraa hin gaafatamnu, nuti isinirraa qulqullu. قل يجمع بيننا ربنا, guyyaa qiyaama'aa Rabbiin keenya qabri'ii nu kaaseti walitti nu qaba. ثم يفتح بيننا بالحق, duuba haqaan nu jiddu'utti firdii godha, kan haqarra jiru jannata seensisee kaan ibidda seensisee ji'iin. وهو الفتاح العليم, inni kan haqaan firdii godhu, kan waa hunda keessa beeku. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء, wanni orma kuffaaratiin jettu, warra Rabbitti qixxeessitanii ibaadaa keessatti isatti idaatanii gabbartan, Rabbi jettanii takka Rabbi godhattanii mee nagarsiisaa ji'iin. Kallaa, dhiisaa dubbii kijibaa, Rabbiin hiriyaan qabu, isa malee Rabbiin biraa kan ibaadaa haqa godhatu yookaa gabbaruu haqa godhatu hin jiru. Bal huwa Allahu al-aziizu al-hakiim, Rabbiin kan waa hunda injifatu kan xikmaa qabu. Wamaa arsalnaaka illaa kaaffatan linnaas, yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti nama hundaaf si ergine malee nama gari'iifi miti. Bashiiran, akka warra amane jannataan gammachiifte, wanadhiira, akka warra amanuu didee dinniina kennitee ibidda azaabatiin sodaachiftuuf. Walaakinna akthara annaasi laa yaclamuun, haa tayuu irra hedduun namaa san hin beeku. Wayaquuluuna mataa haadha alwacd, wanni isaan je'an azaabni yoo kafarre nutti dhufu yoom dhufa je'an. In kuntum saadiqiin, yoo kan dhugaa dubbattan taatan. Qul lakum miicaadu yawm, baallama guyyaa beekama'aatitu isiniif jira kan guyyaa san qixaaxamu'uuf qaaxaroon isinii godhamte, sun guyyaa qiyaama'aati. Laa tasta'khiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun, kan guyyaa sanirraa boodan aanne kan durallee hin buune ji'iin. وقال الذين كفروا، ور ربت كفر أكجئ، لن نؤمن بهذا القرآن، قرآن محمد رتب إكنا هن أمسن، ولا بالذي بين يديه، كتاب قرآن الدربوفم كان أكا توراة في إنجيل kanneen qabri'ii kaafamtan je'uttis hin amannu, waan isaan je'an hin dhugo oomsinu je'an. Duuba Rabbiin isaanirraa dubbatee akki je'e: ولو ترى إذ الظالمون، yaa ergamaa kiyya Muhammad, odoo orma kuffaaraa kan waaqa moromu gartee, mawquufuuna cinda rabbihim, isaanii Rabbii isaanii bira gaafatamu'uuf dhaabbatu, dirree qiyaama'atti hidhamanii, yarji'u ba'duhum ilaa ba'din alqawl, kan dubbii walitti deddeeffatan. يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا، kan jalayaatun jettu ormi xixiqqaan jedhu matootii isaan jala yaa'anii kafaraniin: lawlaa antum, odoo isin jiraatuu baattanii, odoo isin iimaanarraa nu dhoowwuu baattanii, lakunnaa mu'miniin, silaa ni amanna, ni qajeella, warra qajeelu taana. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا، warri gurguddaan warra isaan jala deemee kafareen akki je'e: أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم، si nuutu amanu irraa isin dhoowwe eega iimaanni isinii dhufe? Ni kijibdan malee nuti isin hin jallifne, nuti iimaanarraa isin hin dhoowwine. Bal kuntum mujrimiin, isinumaatu lubbuu teessaniin warra cubbu'uu tayuu turtan. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا، أمس ور لافا warra haqa didee jallatee isaanillee jallisee duuba: lakkii, nuti isin hin jallifne, isinumaatu mataa keessaniin jallate isaanin je'een akki je'e: بل مكر الليل والنهار، balaa yookaa maltii isin halkanii fi guyyaa nutti dalaydantu iimaanarraa nu dhoowwe. إذ تأمروننا أن نكفر بالله كان ربت كفرؤت نؤججا ونجعل له أندادا كان شريك يوكاهر يا ربي قد أؤت نيامتا جأنين وأسروا الندامة جر لتشو متوتئي في ور إسان جل ديمه شينا إسان لتشوك أبا وللرا أيسا متوتن مالف أمنوا أول جتي شينايو إساني ور إسان جل ديمه كفرر أيسا qaanii soda'aaf warri isaan jala deemee kafares maaliif amanuu oollee kafarre je'anii sheenayuu isaanii matootii jala deemanii kafaranirraa dhoysanii gara'atti qabatan. Lammaa ra'awul cazaaba hoggaa ibidda azaabaa argan akkas je'an. وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا كان شنشلة إبدا مرم ور كفرت نين إيه عذاب إبدرت إدان في هل يجزون إلا ما كانوا يعملون سوان همتو الدنيا أردت دلقنيف ملي وان براتف نكتآت أمني هنكتآت أمن جتشو. وما أرسلنا في قرية من نذير بيوم تكت اللي إرجما تكو نتهن إرجنه إلا قال مترفوها كان متوت بيسني أنني أوني جئتات ملي إنا بما أرسلتم به كافرون نتي وان إسن رفتنينت كفر كان جئنين تيملي. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا أما كفار أكجئ نوت ور أمنر هري جولي هدماتا وما نحن بمعذبين نتيو دون آخر أتي هن يكمن ربين إيغا الدنيا أرتي نقدسي آخر أتس نقدسا جأن. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ربين رزقين نبل إسجئين نما فئف إسلال أوجج ويقدر نما فئت رزقي إبئسا إسا مكرؤوف دوبا رزقي بل إسؤوا في إبئسون على ما ربين نما جالت أوتيمتي ربين كفارة بل إسه مؤمنة جلأتي نركسا والربين نموفوان إني جرات وان إني هنجر نياته دغو لكيسفي دبرسي جروف كافرة يو مؤمنة يو وان برا إيسي ونمان لفر يا هندي تكبننسا والربين إسئي قود نياتي هنجسر إذا أتؤوا في إرئس الله هندن ولكن أكثر الناس لا يعلمون هاتيو إرهدون ما وانسا هم بيقوا بل إني أستعجل لربيتي ركني على ما دلنسو ربيتي سيا وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى هورين كيسني في جولن تيسن وان نتئسن إيسومتي زلفى جتشون إيسو إلا من آمن وعمل صالحا يوهرئي في جولين مربت أمني تاتي ملي كان هوري Karaa Rabbitti baasee joollee ifii waan Rabbiin fedhu barsiise. فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا. Jarri sun sawaaba, galata dachaa argatan waan gaarii isaan dalaganirratti. Dalagaa gaarii takkitti irratti sawaaba 10 argatan. وهم في الغرفات آمنون. Isaan manneen jannataa keessatti qanani'an. Isaanii du'aa fi waan hamtuu hundarraa if amane yookaa nagaya baye. والذين يسعون في آياتنا, warri kafaree qur'aana keenya balleessu'uu tattaafata godhu, معاجزين, nuti isaan hin dandeenyuu yaada'aa yookaa nu jalaa bayuu yaada'aa, أولئك في العذاب محضرون. Jarri sun azaabaf fidaman. Isaan dhiyan azaabati kan zalaalamii keessa taa'an. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. Wanni gabrootan kiyyaan jettu, hori'iin hin gowwoominaa, Rabbiin kiyya nama fedhetti bal'isaa. Galata isaaf galchamoo hin galchuu laalu'uu jecha. Ammallee nama fedhetti xiqqeessaa, ni obsamoo hin obsuu laalu'uuf. Rabbiin namuma tokko hogiin duroomsee hogiin ni hiyyoomsa mokkoru'uu jecha. Wanni mu'mina irratti jiru, yoo horii argate galata Rabbiif galchee horii san karaa haqatti baasu, yoo dhabe obsu. Lachurratti sawaaba argata. وما أنفقتم من شيء, waan isin horii keessanirraa karaa haqatti baaftan, فهو يخلفه, Rabbiin bakka isinii buusa, horii isinii heddommeessu'uun yookaa sawaaba isinii heddommeessu'uun yookaa bolola isinirraa deemsisu'uun, takkaa karaa hundaan. وهو خير الرازقين. Rabbiin irra caalaa warra waa razaquuti. Hadiisa nabitti wanni dhufe, guyyaa hunda malaayikaa lamaatu lallaba. Tokko, "Yaa Rabbi, nama waa kennee kenni." Tokko, "Yaa Rabbi, nama waa qorqode horii isaa duraa balleessi," ja'a. Duuba heelan horii heddommeeffataniin karaa gaariitti ayli'iin horii baasanii, Rabbi abdatanii isatti irkatu. ويوم يحشرهم جميعا, guyyaa Rabbiin warra Rabbitti waa qindeessee kafare hunda walitti qabu dubbadhu. ثم يقول للملائكة, kan eega warra Rabbii achitti waan biraa ibaadu walitti qabee malaayika'aan je'u, أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ Jarri kun isin ibaaduu turanii? قالوا, jennaanin ormi malaayika'aa wanni je'e, سبحانك يا رب, ati hiriyaa qabaatu irraa si qulqulleeysinaa. أنت ولينا, si waliyyiin keenya kan si gabbarree ibaada'aan sitti dhiyaannu. من دونهم, isaanii achitti ati Rabbii keenya, nuti gabrootan keeti. Nuu fi isaan jidduu Gama keenya waa takka hin jiran. Isaan nun ibaadanii, bal kaanuu yacbuduuna aljin, jinnii ibaadan, jinnii dhagayaniiti isii gabbaran. Jinni'iitu malaayikaa itti fakkaatee, nuti malaayikaa je'anii malaayikaa seeyanii gabbaran. Aksaruhum bihim mu'minuun, irra hedduun isaanii jinnii gabbaran, waan isiin jettu dhugoomsan. فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا. Ar'a asitti warri addunyaa irratti waan Rabbin tayin gabbaruu fi warri Rabbii achitti gabbaramu sun waa walii taruu hin dandayan. Warri gabbaramu yookaa ibaadamu warra isaan ibaadu yookaa gabbaru hin fayyadan, rakko'oon baasan, walaa darraa, miidhallee, dararaa yookaa azaaba isaanirraa deebisuu hin dandayan. ونقول للذين ظلموا, ور ربت كفرين أكجن, ذوقوا عذاب النار, qixaaxa ibiddaa dhandhamaa, التي كنتم بها تكذبون, ibidda gaafa addunyaa irra jirtan hin jiru jettanii kijibsiisuu turtan. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, isaan addunyaa irratti hoggaa qur'aanni isaan irratti qara'ame, nabiin keenya Muhammad nageenyi isaan irratti haa jiraatu, qur'aana addeessee isaan irratti qara'e, قالوا, wanni isaan je'an, ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. Inni qur'aanni irratti bu'ee nurratti qara'u yookaa dubbisu kun waan biraatii miti, nama waan abbootin teessan ibaaduu turte, taabota takka asnaama ibaadu irraa isin dhoowwuu fedhu. وقالوا, ammas akki je'an, ما هذا إلا إفك, qur'aanni kun waan biraatii miti, kijiba مفترى kan Rabbiitu je'e je'anii waan inni hin je'in kijiba irra kaayan je'an. وقال الذين كفروا, ور ربت كفر والنجئ, للحق قرآنا لما جاءهم, hoggaa nabi Muhammad irratti bu'ee isaanitti dhufe, إن هذا إلا سحر مبين, inni kun waan biraatii miti, falfala mul'ataa. Rabbiin akki je'e, وما آتيناهم من كتب يدرسونها, nuti orma kuffaaraa saniif kitaabban qara'anii irraa waa beekan hin kennine. وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير, akkasuma si dura nama isaan qajeelchu ittin ergine. Eessaa si kijibsiisuu kana fuudhan? Akka warri Yahudaati fi Kiristaanni kijibaan nabii keenya fi kitaaba keenyatu diin keessan gad hin dhiisinaa nuun je'aa, tanaaf si kijibsiifna je'utti, kuffaarri kun ragaa kijibaa laafaa akkanallee hin qabanii. Mee nabiyyii dura dursoo isaanii ergame, kitaaba dura dursoo isaanii buufame akkamiin kijibsiisan? وكذب الذين من قبلهم, warri kuffaara ammaa dura dabre ergaa Takkaa ergamaa Rabbii kijibsiisee jira. Warri jajjaboon wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, kuffaarri ammaa kun waan nuti jara dabre saniif kennine 10% hin arganne humnaa fi umri irraa. Fakadhabuu rusulii, duuba jarri sun ergamoota kiyya kijibsiisanii lafarraa isaan fin'ee humnaa fi wanni isaan argatan waa takka isaanii hin goone takkaan tarre. Fakayfa kaana nakiir, an isaan fixuun haqa moo akkami? Haqa jechuu Rabbiin isaan hin miine, isaantu kafaree if miidhe malee. Qul innamaa acidukum biwaaxida, wanni isaanin jettu an waanuma takkattan isin ajaja yookaa isin gorsa. Sun maali? An taquumuu lillaah, Rabbiif jettanii dhaabbatu, masnaa, lama lamaan maqoo baatanii, wafuraadaa, ammas tokko tokkoon maqoo baatanii, summa tatafakkaruu, eegasii dubbii Muhammad kan Qur'aanni irratti bu'e kana gaqqabdanii laaluu hoggaa san dalaydan beeytanii. Maa bisaaxibikum min jinna, akka saahiba yookaa jaala keessan Muhammaditti wanni maraatuu ta'e hin jirre. In huwa illaa nadhiirun lakum, Muhammad waan biraatii miti, inni nama dinniina isiniif tayu, bayna yaday cadaabin shadiid, fuula dura azaaba jabaa addunyaa aakhiraatti isin gubu dura dhufee isin sodaachisee amanaa, yoo amanuu baattan itti darbamtanii je'ee. Inni nama ragaa karaa haqaa isin garsiisu ni beeytanii. Qul, orma kuffaaratiin akki jettu: maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, an waa isin barsiisu irratti galata isinirra hin barbaadu. Yoonin isinirraa barbaade, takkaa isinirra barbaade, wannin barbaade sun isinii fi fudha. Ma'naan kana waa takka isin hin gaafadhu jechuu. In ajriya illaa cala Allah, galanni kiyya Rabbii kiyyarra naaf jira. وهو على كل شيء شهيد، ربين كان وهند قبك أبو أكن أن أن ديمو نبيخ. قل إن ربي يقذف بالحق، واني إسان جدت ربين كيا هكا نئفس هكان باطل ديمسس وحي أنبياء دربة وحيين بيسسة بيسس ربين أنبياء كنو علام الغيوب، ربين كان وان فقؤو كان رفاتاء بيخو. قل جاء الحق، واني أمس جدت هين إدفه إني إسلاما، وما يبدئ الباطل، باطل هنجلك أبمو إني كفرئي، وما يعيد، كفرين هندابئ فانت كفرئي هنهفتو مكة كيستي. قل، وان إسان جدت إن ضللت، يونان أن هكرا قره يوكا جلت، فإنما أضل على نفسي، دلين جلنا خيا Anumatti deebiti. Wa in ihtadaytu, yoonan haqatti qajeele, haqa beeke, fabimaa yuuxii ilayya rabbii, sababaa waan Rabbiin na barsiisutiini, sun Qur'aana fi hadiisa. Innahu samiicun, Rabbiin waan dhokate hunda dhagaya. Qariib, Rabbiin fago'oo miti, du'aa'ii nama isa kadhatee ni dhagaya, ni qeebalaa. Walaw taraa idh fazicuu, odoo haala kuffaaraa hoggaa isaan rifatanii qabri'ii bayan gartee, silaa ajaa'iba goota. Falaa fawta, kan nam tokkolleen isaanirraa nu jalaa hin baane. وأخذوا من مكان قريب، kan bakka dhiyoodhaa fuudhaman. Bakkeen dhiyoon qabri'ii tan mana isaanitti dhiyaattu, achirraa gara dirree qiyaama'aa fuudhaman. Takka bakkeen dhiyoon dirree qiyaama'aati, achirraa gara ibiddaa fuudhaman. وقالوا آمنا به، gaafas Qur'aanatti amanne, Muhammad dhugo oomsine je'an. Haa tayuu, وأنى لهم التناوش, eessaa iimaana argatan yookaa dhaqqaban? من مكان بعيد, bakka iimaanarraa fago'ootii. Isaan aakhiraa jiranii, bakkeen iimaanaa addunyaa argatuun dandayan. Waytiin iimaanni namarraa qeebalamu dabritee, sun addunyaa. وقد كفروا به من قبل, achi dura addunyaatti isatti kafaranii jiranii. ويقذفون بالغيب من مكان بعيد, isaan waan isaanirraa bakka fagoo jiruun, waan beekumsi isaa isaanirraa fagaate afaanin darbatan. Gaafa addunyaarra jiran wanni je'uu turan kan beekumsa itti hin qabne, kan beekumsa malee seensumaan je'an, waan diin tuqu, waan nabiyyii tuqu, guyyaan qiyaama'aa hin dhufu, jannanni hin jiru, ibiddi jahannam hin jiru, dubbii tana bakka fagoodharraa je'an. Bakkeen fagoon isaan irraa je'an seeyinsaa, seeyinsi darajaa beekumsarraa fago'ootii. وحيل بينهم وبين ما يشتهون, duuba orma kuffaaraa kan aakhiraatti akkas je'uu fi waan isaan jaalatan jidduu dawoon seentee, waan jaalatan kan akka ibiddarraa najaa bayu'uu, kan akka addunyaatti deeffamuu, takka deebi'anii amananii waan gaarii dalagu'uu, kan akka iimaanni isaan aakhiraatti amanan isaanirraa qeebalamu'uu hundarraa hoongayanii dhoowwaman. كما فعل بأشياعهم من قبل, akkuma kuffaara akka isaanitti isaan dura dalagame. إنهم كانوا في شك مريب, isaan gaafa addunyaa keessa jiran dubbii qiyaama'aa takaafamu'uu, tagaafatamu'uu shakkuu turan. Shakkii keessa nama buusu shakkuu turan. Ragaa Rabbiin isaanii kaaye laalanii amananii shakkii ifirraa hin deemsifne. Shakkumaa wajji du'anii aakhiraatti eessaa waan jaalatan argatan. Darsiin 320 dursoo suuraan tun suuratu Saba'a je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata jaheeysa malee sun ka Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 54. Isiin eega Luqmaanii buute. Lakkooysi isi'ii Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee, takkaa na qunnamsiisee naa laaffisseerraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa, Jilo'oo, Carcar, Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.